Takka sobamte lammata irra deebitee hin sobamtu jechuudha. Jecha kana maaltu Oromoo jedhe? Oromoon jecha kana akka hayyuu jedhe yeroo lamaa miti 10 ol sobame. Akaayiin lama dhiira jalaan gubattuu miti 10 ol gubatte Oromoo jalaa. Numaa kana na dabalatees an ammoo keessaa ba'ee qabsoorra jira. Yoo si taate malee. Har'a wanni jechuu fedhu akaayiin lama dhiira jalaan gubattu jedhani bara Haile Sillaasee yeroo Haile Sillaaseen aangoo irraa bu'ee dargiin dhufu Oromoon cuftinuu kafulaan waan mootummaa beeku Haile Sillaaseen bu'ee dargiin dhufeennaan ya bilisoomnee harka dhaanaa ture. Dhugaa moo dhara? Dhugaanii? Jaarroti gaafas beektan gaafa Haile Sillaaseen bu'ee dargiin dhufu gammachuu guddaan arganne argattanii jirtan yoo sobuun jiraataniif yoo calliftan malee yoo garaan keessa waan kaleessaa keessaa qabaate malee gammaddanii turtan. Haa ta'uutii gaafas illee dargii isin bilisoomne jettan irratti waraanni bilisummaa Oromoo bu'uureffamee dargii isin bilisoomne jettan irratti qabsoo aansee dargiin badee mootummaan TPLF wayyaanee Tigreen dhufe. Tigreen dhufeennaan dargii kaleessa bilisoomne jettan ammoo kufaa gootanii har'a bilisoomne afaan keenyaan baranne nam keenya taangoo nuu qabate nu fulaa akkasii dhaqqabne Oromoo Oromoo bulche jettanii harka dhaantan. Gaafas illee waraanni bilisummaa Oromoo yoo fulaa kana argatee si barsiisuu baate si gochuu baate akkasuma hin bilisoomne. Aangoon kun aangoo dharaati kan ittiin si hidhani ittiin si gaadi'atan qaxaratanii jiranii warri kun Oromoo bakka hin bu'anii jedhee waraanni bilisummaa Oromoo gaafas warri gabaasa. Fakkeenya abbaan gadoos ni hime akka Ifreem Adoolaa fa'a. Gaafas illee godin kana cufarraa namni si quba qabdani ilmaan Oromooti. Ilmaan Oromoo keessaa godin Gujii keessatti ilmaan Gujiiti. Namni gaafas dhugaa jiru lallabaa tureefi dhugaa jiruun arrabsamaa ture. Gaafas illee maashii shiftaa jedhamee arrabsamaa ture. Dhugaa isaa Oromoon hin beekamin itti miidhamaa ture Oromoma. Osoma nu waliin lallu wayyaaneen gaafas akkas jedhan qabsoo ilmaan Oromootii fi fincila tokkoon tokkoon keessan keessatti hirmaattanii maastar pilaaniidhaan gaafa seen buutu afaan sobaatiif lammaaf Abiyyiin gad dhufanii jennaani ammallee yeroo sadaffaadhaaf ya bilisoomne Tigreen nurraa kaateettan. Nu gaafas illee Abiyyiilleen lammaalleen gad dhufanii fi akeekatti dhufan beekna. Warri kun warra isin tarkaanfachiisuu miti. Haga qaraayyuu warra si danqisuu jennaan ijoolleen kun bosona keessa oolte qawwee baachuu malee uumaa waan addunyaan galuufi ya dogongortee Abiyyiin Abiyyii miti nabiidhaa jedhamee faarfamaa ture Oromoodhaan. Yoo nabii ta'ee fi diina Oromoo ta'e har'a dhugaan hin dubbata. Gaafas yeroo nu mormii goonu beektota Oromoo irraa ka'ee namni cufti balaaleffannaa keenya qaba. Qawwee hiikkattanii maan galle? Oromoon bilisoomte Oromoon aangoo argatteedhan. Rakkoo Oromoo fi fala Oromoo maaltu furaa? Kallattii kamiin furmaata argataa ka'e nuti? Har'a carraa lamaffaarra jirra. Dubbiin asitti isin hin dubbadhe har'a Haile Sillaasee bir darbee Dargii bir darbee TPLF bir darbee Abiyyi irra sa'aatii ammaan kana ijoollee abbaa gadaa akka ofiin jedhan ka sobaan Oromoo fakkaatanii Oromoo tumuu jiran ka Oromoo balleessuu jiran isaan irra jedhisiin dubbachuu jira. Aangoo fedhii ibsaa fi rakkoo siyaasaa, fedhii siyaasaa, dhugaa siyaasaa kasaa dhugoonfachuuf nuun jechuu jira jettee yoo fudhatte atarrallee Oromoon akaayin lama dhiira jalaa gubatu otoo jedhu 11ffaa si jalaa gubachuuf deema. Ilmi dhiiraa dubarra deddeebi'ee sobama. Nu nama malee bineensaa miti. Carraa Oromoon argate cufa argannee har'a waliin jenne taanaan jaallattanii jibbitanis Oromoodhaaf ka qabsaa'u, Oromoodhaaf ka humna ta'u, Oromiyaaf Oromoodhaaf ka wareegamu nu Oromoo walii gal malee abbaan tokko illee hin jiru. Carraan amma jedhu keessatti wannan jechuu fedhu ka xumuraa yoo jiraate dubbii jenne keessatti yoo duudummaadhaan yookaan ilaalcha diinummaatiin of guutame malee wanni nu batamin hin jiru. Haa ta'uuti amma carraa har'a irra jirrurra eebbinee. Qabsoon dhiiga ilmaan Oromootiin fulaan irra dhaqanne Oromoodhaaf malee waraanni bilisummaa Oromoo dantaa addunyaa keessaa hin qabu. Dantaa simuunii tokko keessaa hin qabu. Har'a fulaa jirtanitti dirqama Oromummaa keessanii namni kaleessa waraan bilisummaa Oromoo gaadi'uudhaan taaluudhaan waan meeqa gochaa turtan, har'a yoo hin beekinillee beektanii dirqama Oromummaa, wareegama Oromummaa ofii fuutanii xiqqaa guddaan fulaa keessan tifachuu isin feesisa.